Fayyaa si haa uwwisu. Fayyaa Rabbi si haa uwwisu akka huccuu tanatti inshaallah. Rabbi fayyaa si haa uwwisu. اللهم اشف انت الشافي. آمين آمين. شفاء لا يغادر سقما. آمين. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا الما. اللهم اشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا الما. اللهم اشف انت الشافي. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا الما. بسم الله ارقيك من كل شيء يؤذيك، الله يشفيك. بسم الله ارقيك من كل شيء يؤذيك، الله يشفيك. بسم الله ارقيك من كل شيء يؤذيك، الله يشفيك. اللهم يا رب الناس اذهب البأس، اشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا الما. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل. Qabi boreessa. Kunilleen gargaarsuma xiqqaa tokko ijoollota dargaggeessaa kanaatu hunoo re'ee tanaa fi raashina kanaa fi manaafis fidanii abooradee ni beeytanii mita dur abooradee isinit dhufani. Abshir, inshaallah, inshaallah, abshir, abshir, abooradee dur isani. Abshir, Rabbi nagaa si haa godhu, fayyaa isin haa godhu Rabbi inshaallah. Numa abshiru, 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 hin booyinaa, hin booyinaa. Rabbi nagaa isin haa godhu inshaallah. Maashaallah. Inshaallah har'a fayyaa Rabbi isin haa uwwisu. Rabbi fayyaa si haa uwwisu inshaallah. Rabbi fayyaa si haa uwwisu. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Obboleeyyan keenya daawwattoota TV Islaamaa fi peejii TV Islaamaa kan Shee Amiin Ibroodha. Har'aan tana egaa duulli Shee Amiin Ibroo abbaa keenya fi hayyuun keenyan durfamu as magaalaa Adaamaadha. Boolirraa ka'uudhaan obboleessa keenya obbo Nuhoo Gobanaa bira dhaquudhaan ziyaaraa bareedduu tan diin Islaamaa itti nu ajaju goonee jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbi nurraa haa qeebalu. Warri asiin daawwattan gaa akkuma agartan kana obboleessi keenya harka rabbii jira. Dhukkubni gaa silaa rabbumaatu fida. Dhukkubni kunis kan balaa adda addaa irraa deebisu illee rabbi isa haa godhu. Kan kheyrillee qabu rabbi isa haa godhu jecha. Maal barbaade jennaan gargaarsa nuti gaarraan tan akkuma sheeni keenya nutti dubbatuudhani mee isa ziyaarreeti dhufna jenneeti gaa mee sheeni keenyas tana booda waan takka lama haju'uun ni ilaalla. Waa'ee amantaa wajjin wal qabsiisee namni kun dhukkubarra jirra, osoo dhukkubarra jiru akkamitti ibaadaa isaa kanallee akka gaggeeffatullee gamanumaan yoo nu dabarsanillee bareedaa jechuudhaani. Ziyaarantu waa lama qabdi. Takkaffaan amantaa jabeessuudha. Namni kun odoo nuti jirru, odoon uummanni islaamaa jiru, akka fedhellee ta'u islaamummaa keessa jira. Osoo nuti jirru gargaarsi sun uummanni islaamarraa akka hin dhabne jechuudha, fakkii akka ta'uudhaaf gamana dhufne. Ta lammataa immoo namni dhukkube kuni bifa kamiin ibaadaa isaa jabaatee akka geggeeffatuu qabu sheeyni gamanumaan akka nuu dabarsuufi kan bakka kanatti argamne. Egaa jazakumullahu khairan, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Inshaallah ati Rabbiin namas ni dhukkubsa, namas ni fayyisa. Amma dhukkubsadhee hin fayyu waan ju'u hin yaadinaa. Fayyaa qaba Rabbiini. Rabbiin fayyaa qabaa, isin fayyisaa. Ammoo wanni isiniin jennu akkuma amma jirtan kanatti istighfaara, tasbiiha, subhaanallah, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin, laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Hogga teeysan hundaa'uu kana yaadadhaa. Ammoo salaata akkuma jirtan kanatti wudu'a haa isinii godhanii, kursuma teessan tanarra teeysanii ishaaraa gootan. Ishaaraa gootan. Hogga rukuu'atis mataa xiqqoo, hogga sujuudatis irra gaqqabdanii akkumatti, hogga dhaabbataatis akkanuma ishaaraa gootanii akkasumatti. Inshaa Allah Rabbiin akkuma sanitti isinirraa qeebala. Salaata yeroo nama dhukkubeeti fi kana hunda shari'aan islaamaa ni qabdi. Inshaa Allah qalbiin teessan Rabbii wajji walitti hidhaa haa taatu. Istighfaaran dagatinaa, tasbiiha godhuun dagatinaa. Rabbi inshaa Allah isinirraa fuudhee waan kana fayyaa akka Rabbi isinii kennu Rabbi kadhanna inshaa Allahu ta'ala. Rabbi fayyaa isaatiin akka isin gammachiisu inshaa Allah. Kanaafuu ziyaaraan nuti as dhufne, nuti warra baay'inaan warra anis Dirre Dhawarraayin as dhufe. Hin turre bakka kana. Ammoo insha Allah hanga as jirru isin tooyannaa, hawaasni keenyallee bakka jiru isin tooyataa, namoota hedduun akka isin toohatu taasifna insha Allah. Wanni waan Rabbii, fayyaa Rabbii malee waan duniyaati rakkoo takkallee isin hin qabattu insha Allah. Waa takka hin rakkattan, abshiru. Ammoo fayyaa Rabbi isinii kadhanna insha Allah. Masgiyatti illee isinii himnee akka Rabbi isinii kadhatan isinii taasifna. Jabaadhaa, abshiru, insha Allah. Rabbi isin wajji haa jiraatu isiniin ja'a. Jazaakumullahu khayran. Fayyaa Rabbi isin haa taasisu, abshiru. Umaa obsa godhaa, hin sodaatin, abshir. Rabbi fayyaa isinii fida insha Allah. Rabbi fayyaa isinii fida. Jazaakumullahu khayran. Baarakallahu fiikum. Furiinsilleen ga'u jira, nutis ni deemna, isinit deebina insha Allah. Isin dudubbifna, asuma gandi keenya Boolee tana isin ziyaara, abshir, insha Allah. Isin dudubbifna gizee hundaa'u. Abshiru, nagaan nuu jiraadha insha Allah.